galu an. Ashaadu billaahi asittin tarsaasadha. An tarsaasuuf ani mattaawaqaa gala. Hin galu an እንዴ እንደዚህ አዲስ አበባ ላይ እንደዚህ ኔትወርክ ከሆነ ጅማ ላይ እንዴት ሊሆን ነው ኔትወርክ? እኔ አልገባም። Eefatu ልቡ jira bar neetworkiin. na dhukkubee bar lubbuu Lakki wallaahi fatu akkas waan si dhukkuban fakkaattu garuu. Wallaahi na dhukkubee wallaahi samu wallaahi marfee baabaa kaleessa diradhee ammas diradheen ka'e bar ittiin ciisu jedhee tani abiibtii na hambisa jedhee sanuu hin baasii waan naan jedhe akbaara haaraa dhageesse. Natti himin viidiyoo citaa dhaga'uun na jibbisiise. Oggaarraa qabdaa biyya galuu hin dandeessu naan jedhe bar hin baasii. Maal rakkoo qabaree silaayyuu coggaarraan Itoophiyaa keessaa ba'e hoo. Eh? Rakkoon qabu gali biyya isaatii. Biyya inni itti dhalatee guddate. Okay. እና ታዲያ ጮጋራ fuutee biyyan galtu naan jedhee bar Oromoo koo taaptaabii 30,000 galchaame please baallaa 30,000 galcha. Coggaarraa keessa achitti daakuu dide tasitti daakaa kottu. Maa mootummaatu sin qeeballe naan jedhani bar. Fatu hin jedhu mootummaan hin jedhu. Uummata koo naa galchaa. Uummanni koo naaf galu nan jaalladha jedha malee. Baajuu koo Itoophiyaan galtu naan jedhani bar. Imbaasiin cuggaarraan kennu hojjetu naan jedhe bar lubbuu. Maal taate samu koo? Hin jedhu hin jedhu imbaasiin hin jedhu imbaasiin umma ijoolleen koo naaf galtu utuu siin na jalaa hin du'in utuu siin na jalaa miidhamin hin rakkatin jedha malee. Hin jedhu imbaasiitti sababa hin godhatini. Habiibtii imbaasiin imbaasii dhaqee cuggaarraa namni qabu Itoophiyaan seenu sanuu cuggaarraa biyya alaa fudhattanii nutti seentanu jedhe bar namichi. Bara ati fatu ati fa bari erga sadaqicha dheengaddaatiin jijjiiramte fuulli keeyyuu fayyaan keeyyuu jechuun maal galtaati hangaafasuma hin shakkee bar. Oromoo dabar. Imimmaan na dhufuu didee bar samu erga guyyaa sanaati imimmaan goggoge. Garuu viidiyoo citaa wayii hadhan argee kan boosse wayii gaafas dhugumma boossee qaata Gaafa si yoomi? goge yoomi malee isaa ba'e gaafas. Gaafa geemii haadha faaxeen miira keessa na galchiteen naan boo'e bar. Taptaaf godhaa. Lakkii gaafa geema keetii dheengaddaas boosseetta viidiyoo wayiin arge hadhaa. Akka Wayin efatu. nan Amma boo'e walumaa maal galatti shaanxaattoo nama shaanxaatti nama argatteetta nama shaanxaa bitu immoo argatteetta rakkoo hiruu hin qabu. Shaanxaa birrii 45,000 bite ijoollee kaayiroo narraa bitaa. Ijoollee kaayiroo rakasha rakashaan 2,500 bite 2,200tti nan gurgura wallaahi narraa bitaa. Kuma duwwaan kuma taara. 2,000 ittiin takaraakkarin habiibti kuma kuma argannaan gurguri. Baqqaayyee kuma kumatti narraa bitaa shaanxaa. Kisaara moo? Manan qabadhaa fadi bar firiijii minaamni xalabadheera. Nan laala. Kanaaf anin jedhe yuka walitti qabame waan tokko hin dadhabu. 2,000 kana jettee yoo dingata sirka ture booda namni 500 sirkaa fuudhu hin jiru. Firiijii faa firiijii faa. Ay, baraan sitti meeraa hin ariifatinii qo'ifatu dubbiin akka ammaa kana ta'uu dhiisuu danda'a siin jennaan na didde gaaf sana. Bara samu wallaahi na gorsiteettaa bara hin jarjarin jettee. Qallaalinsi gorse itti Wallaahi yaadi gorsa. dhiisi itti Hin yaadi. jarjarinii naan jettee na gorsite. Hin jarjariinfatu taa'ii shaanxaa kana hin bitinii booda ni gaabbitaa jettee kunoo har'a gaabbii dhuma hin qabne harka nyaataa jiraan. Yaa Samiira Oromoo jala akkamittiin baagaa? Amma jaallattee miti bara kanatti galtu giddiidha malee utuma jaallattee hin gallee si qabsiisanii si galchu ammaan booda. Ingaltaa ingaltaa jedhe bar mucaan tokko irratti hojjete. Wallaahi Habiibti ummanni galaa jirta ummanni galaa jirta jedhee siin araaramee akka jirutti ummata gaabbisiisuu feeti. Wallaahi ummanni hin galteene ummanni kaayiroo naan araaramee dhugumattuu karaa deemaan jedhanii. Isan jedhee baran garaana nyaatanii taa'ee assabee laala jechuudha. Laala. Kamiifuu Innaa taadaa shaanxaa hagabbanu kee qabdaa. ammas gorsiin si gorsu ammas Fatu ammas gorsiin si gorsu shaanxaa kee ariifattee hin gurgurinii 2000 2 miti 3000 argannaan hin gurgurin. Miknaatum erga tola diddee si qabsiisanii si galchuu danda'u waan ta'eef Amman gurgurinnaan jettaa reefa. Laalaa jarjarteen gurgurinii suuta jedhu takka irratti laali akkaataa qilleensaa akkaataa nageenya biyya keessanii sana nageenya keessan sirriitti No, no, no. ilaali Ay, ta'e. mul'achan dawwalli. Eh? Ani koo samu imbaasiin deemee barkaleessas deemee har'as deemna. Coggaarraa qabda. Mee naa gaafadhu mubee naa gaafadhu namni coggaarraa qabu Itoophiyaa seenuu hin danda'u. Cuggaarraa miti inni kun yoo dura qobaadha hixe isa isa yeroo jedhu cuggaarraa sitti manu nama wajjin na hixe ta'a malee gaafa duraa garuu qobuma dhayxe. Maa ammas qobaan deemee samu qobaa deeme naan coggaarraa qabdaa naan jedhe namichi Itoophiyaa. Lakki Amaariffa lakki lakki dubbataan lakki inni dheen inni dheen gaddaa qobaa miti isa gaafa duraa qobaadha inni gaafa duraa mikinaata maalii qobaa ta'e beektaa dhayxeedhuma sossobattee uma ta'e wayii jettee bakka nama fudhee dhufa yeroo namni sun na bira jirutti akkas akkasi jedhaa natti malatee ni beektaa akka hin yaadutti. Nama wajjin gaa'ilaa tonkolii nan hojjedhu immoo akkamitti barte samu. Maali kaa kana caala maal nutti hojjetta rabbi jedhi bakkaan nu geesse bar. Bara azaana samu wallaahi qoy qoy viidiyoo wayiin si agarsiisaa fani. Qoy taragaagi. Taragaagi dinyachi. Ishee Oromoo ishee hin galtaa nan hin obsa. galtaa jedha bara gurbaan. Hin galtaa hin galtaa. Hin galtaa hin galtaa. Hin galtaa hin galtaa jedhe hin galtaa hin galtaa. Maa huudha na qabda Kamii galtu faati Oromoo. fatu yoon Hin gallesi galu. yoon gallesi hin galtu nan beeka garuu shaanxicha ija keenya duraan fageessini. Abdii nutti hora beektaa yeroo laallu. Maaliif? Guyyaa tokko hinuma galti kan jedhu wayii yaadna waan ta'eef. Miirra namichi asirratti miti kan sheeriin godhe yuuzarii koo tokko irratti sheer godhe. Aan qoyyoon hin galle na fannisu Oromoon. Sab. Sin fannisanu garuu maal siin jedhu beektaa amma fakkeenyaaf warroota kaayiroo keessaa siin lolan galuufan jettee araarfattee warra immoo galuu fedhanii sii bo'an akkamitti araarfatta? Araarfachuudha warri haadiyyaa kenne yoo jarjaree warra haadiyyaa kenne madiinaan wallaahi hanga siin galtutti hin kennetti. Ishii Hin jara kennetti. boo'anu akkamitti araarfatta fatu jara boo'an jara miidiyaa irratti si jala ta'anii boo'icha akkas hojii dhiisanii nyaata dhiisanii Boo'icha waan ammayyuu hunda boo'een dhiisanii ka'e ta'an. Jaraa akkamitti araarfatta amma kan jaraatii bara kan yaada natti ta'e. Maan yoo hin boo'uu dhiisee beekaa umrii koo akkam boo'e miti maamma wajjin boo'u ka deebi'anii. Lakki lakki akka Ee nan ulfaa'e garaa Akkasitti nun qaqqabe. amansiisin akkasitti nun amansiisin boo'ichi inni duriitiif inni Soba deengadda galuufan jedhame. Eh? Samu akkanaan jedhe doktarri. Doktara dhaqee fatuu naan jedhe doktarichi. Namni ulfaa ulfaa xiqqoo hajabaatu ulfi kee dheganaa ji'a tokkoof wayii naan jedhe. Si galee gaafa jabaatee Hayyee. deemta malee amma xayyaara taa'uu hin dandeessu jedhanii baatii sadiitti na dabarsan. Gizeen baatii sadii ga'us Faatu amma dhiisi dheeratan jala. dhiisi dhiisi dubbii dhiisi dubbii waliin hin dhayini ulfi yoo cime yoo cime xiyyaaraan taa'u iyyuu ammaan si galchuu danda'u dhiisi waan tokko irra gad dhaabbadhu mucaanan nu akkanaa nuu galee jira dubbichi. No, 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 no. Ila ulfaan hin galtu jedhee bar ulfa ulfa Ulfaan hin galta galtuu hin jedhee bar. galta hin galta garuu cimee Hin jennaan galamu galuu hin hin dandeessu galamu. galuu taanaan amma si Hin galchure. galamu ulfaan hin galamu. Hayi. Hin galamu ulfaan hin galamu. Hin galamu ulfaan hin galamu samu. Ulfaan hin galamu. Amma yaa Oromoo. Amma yoomitti sobamnaadha amma dubbiin amma kan irriba na dhowwaa jiru kan yaada natti ta'ee jiru hamma yoomiitti sobamnaa. Silaa na taqabbaluudha tazagaajjaatee turte miti ati Finfinnee. Maal godha ka tazagaajjeenniise baganuuyyuu hin deebinii bor iftaan nu faarte reetuun achi taa'ee si eeggeetii silaa falfadhe utuunfaa waa bitee Silaa jechuudha yoom akka ababaa ta'e faa beektaa ababaa. bararaan koo kamisa ture bara. Kamisa ture kana kamisa kana ture bararaan koo. Yaa samu wallaahi aboo si xootaanaa kennan ufan dheeressaa bara jaalladhee miti. Hin jiru kaa hin jiru sixootaan bar sixootaan amma uummata kaayiroo biraa isuma dhiifama sii godhanii siin araaraman sana qofaan eeggatinii hin eeggatinii. Maasii dunaannaa fiddeetti bar. Jechuun egaa keessa keessa wal keessa kan isatti wal loltan sana keessa keessa dhiifama waan dhiifama jedhamutu jira miti harka waa qabatanii dhaqanii dhiifama walii godhan sana keessaa walii qulqullaa'uu isa jedhan sana isiin galuuf isee teree. Annaata amma waa sixootaa waa hin eeggatinitti yookaan galtatee imimmaan keenya lafatti hin fixinii kottuu gali haara nu galfachiisi. Eessan gala samu gizee na yaaddu eessan gala Itoophiyaan barbaadu wan rissiitii dhadhan wan hundi rissiitii. Ayyee akkuma akkuma duraa sana uummata wal lolte sanaan ammallee deebii wal loliin nu agarsiisi. Yeroo sana imimmaan keenya gatee tokko. Rakkatu rakkatu deebisu rakkataa. Eekaa. Hayi. Hayi. Mee wallaahi hin galiin warri jettan galifatu galin hirriba dhabee bar Oromoon anchi viidiyoon gadhiisu jala hundatti galtee yoom galta hin galtu ati mee Oromoo haranne dhiisaa wallaahi aazaana godhani samu wallaahi hin galtu ati yoom galta Hoo Samiira wallaahi laazim aazaana godhanii bar mana namaa jalatti zgir jedhanii dhufanii fatii hangaltu yoom galta yaa awaalaikum assalaam warahmatullahi yaa Oromoo tiyya maal qabadhee tan gala gisee salbaajii waggaa 11 funaannadhee tan galaan salbaajii qofaan an galaa jira bar Hayi. nadhiisaa amma ብዙ ነገር እናገራለሁ ተውኝ ኦሮሞ Ergaa qaba. Oromoo ergaa qaba hin galu jechuun maa ergaa qaba. sarrazee jira Yoo hubattan hin hubattu. Urjishaayyee welkaam. Fooloo godhaa fooloo godhaa urjishaaf Samiiraa obboleettiin koos yaadaa kennattu gammee gammee na dhungadhu mee har'a rabbi jira. Urjiyyee imbaasiin cuggaarraa qabdan galtuu tokkoffaa immoo bakka ilmoo garaa qabdaa jedhee isaa akkam fide hin beeku. Cuggaarraa namni qabu Itoophiyaan seenuudhaan imbaasiin har'a. Bakka achuma nan hafe qarra'u qarra'u qarra'u. Nama la godhure. Obboleettii koo urjishaas xeenaa addaamees fooloo godhaa. Ande geemiin nurratti Gammee na taphataa dhungadhu mee. Deemii maalii hin galtu naan jedhani sabrinayyee welkaam. Awoo ati bar Imbaasii ismaartii hin galtu addunyaa jedhe gubbaan gammee. jirre. Ajandaa ajaa'ibaa kana gaduma nuuf fidda Maal bara mara. Maal ajandaadha kun gammee hin galtu. Ati coggaarraa qabda naan No. jedhe bar namichi. Yaa bakka hin galini waan siin jedhu ani ati waa sarchi gooteetuma baafta bara addunyaan kun akkanumatti ta'a. Yookaan uummata Bar walii ani ariita. Oromoo wayyee wayyee wayi